Fayyaa keessanii nagaa kotti aansuudhaan ergaa koo kana akka qilleensa ranaaf oolchitanii kabajaan isin gaafadha. Haadha koo akkam nagaa keetii horiin namni qe'een hundumtuu nagaadha. Waa'ee kee dubbachuudhaaf yeroonis iddoonis naan hin ga'u. Kan kee dubbachuuf baay'ee natti ulfaata. Waaqayyo umurii dheeraa siif haa laatuun jedha malee waan an jedhu tokkollee hin qabu. Tokko jettee ergan garaa kee keessatti uumamee jalqabdee dachaaf gaara na waliin buutee anaan na nyaachisaa ofii kee garuu garaa duwwaa ta'aa turte. Haadha koo kan kee yoo maal jedhin gatii kee baasuu danda'a laata? Xinnummaa kootii jalqabee harka kee irratti of arge. Hiriyaa koo biraa osoo na hambisiin mana barnootaa na galchitee kun har'a sadarkaa yuunivarsiitii ga'een jira. Dhabuuf argachuu kootti nyaachuuf beela'uu kootti ana waliin dhiphachaa turte. Ofii kee qullaa deemaa anaan daara na baasaa turte. Ofii kee garaan gaddaa anaan garuu gammachuu na gonfachiifte. Haadha koo nama gaddi koo garaa nyaatu daarri koo mar'ummaan kee gubu beelli koo hirriba si dhorkatu si qofan argeen. Hayyoo koo amma kunoo gatii hunda baasuudhaa baadhus dadhabbii keessiif deebisuudhaaf kun ani qophiidha. Yoo Waaqayyo jedhee anis barnoota koo xumureera. Rakkinni hedduu humnaa olii natti baay'atus Waaqayyoon koo na gargaaree har'a kun hundumaa xumuree guyyaa eebbaa qofan eegaa jira. Haadha koo ani nan baradhe ati immoo na barsiifte. Kanaafuu harmee koo eebbi kun anaaf odoo hin taane siif ta'uuti qaba. Huccuu eebbaa ani uffadhu kanas osoo dhuftee naaf uffattee baay'ee natti tola. Harmee koo maalan godhaa miti silaa oduun homaa nama hin fayyadu. Kana caalaas anis sittiin baay'isu. Nagaan naaf jiraadhu mee kun haadha koo jechoota walirratti tarreessee yoo gochaa kinaaf ibsu ta'e jedheetin tartiibessee kaa'eera. Naaf dhaggeeffadhu. Ji'a 9 guutuu garaatti na baattee gaara isaaf dachaasaa na waliin rakkattee utuu nan dadhabiin addanaan na geesse. Haadha koo harmee koo bakkuma na deesse. Haadha koo harmee koo bakkuma na deesse. Kan kee dubbachuun isaa hedduu natti ulfaata. Waanan jedhu qabu fudhadhu galataa. Gooftaan na gargaaree anis xumureera. Jabaadhu harmee koo wal argaan ga'eera. Gooftaan na gargaaree anis xumureera. Jabaadhu harmee koo wal argaan ga'eera. Nama hedduu keessaan si qofaa argadhe rakkina koo hundumaa sittan obbaafadhe. Tokkitti lubbuu koo naaf jiraadhu ati hamtuun sin argatiin baraamma baraatti. Hamtuun sin argatiin baraamma baraatti. Egaa haadha koo waan hundumaafuu nagaan naaf jiraadhu. Waaqayyo umurii kee umurii harraagessaa akkanaaf godhuun hawwa. Dhukkuba keerraas akka Waaqayyo si furuun abdii qaba. Nagaa naaf ta'e adaraa namoonni ergaa kana dhageessan kanneen na beektan hundinuu ergaa kana haadha koo biraan naaf ga'a. Haadha koo godina Wallagga Lixaa aanaa Haruu ganda Dooggii Dambalitti argamtu biddeektuu hundeetiif ana dhala kee yeroo hundumaa yaada keetiin dhiphatu akkasumas barnootaaf jecha sirraa adda ba'ee jiru barataa Indaaluu Ta'eeraati. Yuunivarsiitii Saayinsii Teekinooloojii Adamaarraa. Haadha koo gargaaruu suma beeka garaan koo na hawaa suma beeka rakkattuu dhibbattuu suma beeka
gammachuu keen hawaasuma beeka fayyaatee naa kenniifuma beeka hamaarraa naa gabiisuma beeka na jaalaan beelesseen suma beeka jafiidhaa